بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. طيب، maal jeen؟ ربنا أول بلا متى وآخر بلا منتهى. Rabbiin keenya jalqaba dur jiraataadha، بلا متى yoom jechuun duratti، وآخر boodaa saanaadha، بلا منتهى honga qabaachuun maletti. يعلم السر وأخفى، waan dhokatee fi sirrii fi waan dhokates ni beekaa jee جل وعلا. Maaliif awwalummaan؟ هو الأول هو الآخر هو الظاهر والباطن jee. هو الأول jechuun dur jiraataa jechuu، والآخر booda hafaa jechuu، والظاهر ol aanaa jechuun، والباطن jechuun akkaan nama dhiyaataa jechuun، باطن jechuun akkaan dhiyaataa jechuun. والأول dur jiraataadha، أزل jechuu. أزل gondi baanu san zabana dabre keessatti dur أزل jaaniin. الزمن، استمرار الزمن في الماضي خجان كان، استمرار الزمان في الماضي خجان كان يجو. والأول إني أول dur jiraataadha، والآخر boodallee hafaadha، والظاهر ol aanaadha، والباطن akkaan nama dhiyaataadha jedhuba. والظاهر وقال أنا إني kan dhiyaatan taawila goone. Taawilan goone، ol aanaadha inni akkaan si dhiyaataadha. Maaliin؟ بعلمه وسيفسره، inni nu ibsuuf ta'a. وهو على عرشه، inni arshii isaarra jiraa je. وعلمه بكل مكان jechuu ta'a. Akkana laal: فإنه يعلم ما في الأرض وما تحت الأرض، waan dachii keessaa، waan dachii jalaa، وما تحت الثرى، waan torban dachii. ولا ينافي مع كونه فوق العرش، arshii gubbatti ta'uudhaan waliin dhabamsiisu jaabo. أول بلا بداية، jalqaba qabaachuun malatti، وآخر بلا نهاية، honga qabaachuun malatti jee fixe. Gaa kana amma gaa tole boo، وآخر بلا نهاية، الظاهر والذي ليس فوقه شيء. لا tafsiira garte، zaahira jechuun والذي ليس فوقه شيء، خواتا keessaa oli nafin، فوق مخلوقاته، مخلوقا oli. وهو القاهر فوق عباده والحكيم الخبير. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة. قرآن gaa kalee muuqane acellotti irratti daliilchinee finnelleedha. Waan silaa daliila bakka tanatti olaantummaa rabbii barbaachisu hunda hedduu bakka tana finne. Fawqiyyummaan rabbii فوقية الذات، zaataani olii tana jiraachuun، وفوقية القدر، qadrii sadarkaanis، وفوقية القهر، caccabsuudhaanis irrumaa oli waa cufaa'u rabbiin. وأنت الباطن فليس دونك شيء جي الرسول صلى الله عليه وسلم. أنت الأول فليس قبلك شيء جين، أتي أول si dura homaan jiran. وأنت الآخر فليس بعدك شيء، أتي booda أنا si booda waa takkan jiran jee. وأنت الظاهر، أتي ظاهري، فليس فوقك شيء، si ol waa takkan. وأنت الباطن فليس دونك شيء، القريب jechuudha، akkaan dhiyaataadha jechuudha. Akkanaami يعلم كل شيء ولا يخفى عليه شيء. فهو مع كونه عاليا على مخلوقاته، ol aanaa ta'uu wajjin makhluuqa gubbatti، لا يخفى عليه شيء من بواطنهم، khaysi khalqiidhaa irratti hin dhokatu. وما تخفيه صدورهم، waan qomti dhoysitus irratti hin dhokatu. ولا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، dachii fi samii keessa wanni irra dhokataan jirtu. ثم يأتي من يقول، warra juu tokko dhufa jeeganaa bar جل وعلا dha. الله الله لا فوق، oliis hin jiru، ولا تحت، gadiis hin jiru، ولا يمنة، mirgaas hin jiru، ولا يسرة، bitaas hin jiru، لا داخل العالم، keessa aalamaatis hin jiru، ولا خارجه، ala aalamaatis hin jiru. فهذا معناه أنه معدوم، hin jiru jechuudha. Hin jirtuu himi yogguu namaan jaan, mee akkamitti himta? Mee ati waan hin jirre takka himi siin jaan, hin jirtuu akkatti himan? Waan gamanaas hin jirre, gamanaas hin jirre, gamanaas hin jirre, gamanaas hin jirre, oliis hin jirre, gadiis hin jirre jechuudha. Hin jirtuu akkatti himaniitu akkana. Amma kitaabni jara warra ashaayirotaatii fi mu'taziloota حتى الصراط المستقيم jee kan Abdullah al-Habashiin kitaaba isaa tokko kaayee kana keessa ولا يمين لا عرض ولا طول ولا عمق، gadoon qabu، labbaan qabu، achiin qabu، ol hin jiru، لا داخل العالم ولا خارجه، ولا ولا walaadhaan fixan. Hin jirtu akkatti himaniitu akkana, akkitti hin jirtu himaniitu akkana. Haaya, يعلم السر، waan dhokatanii beekaa، وأخفى، sirrii fi، وأخفى، sirrii waan namni walii hasaasu، أخفى waan gara dhoyfatan. وهو على عرشه استوى، arshii isaarratti ol ta'ee jira. فكونه يعلم ما في الأرض وما تحت الثرى وما لا ينافي كونه فوق العرش، waan jala torban dachii jira beekuun لا يتنافى، walin dhabamsiisu، مع كونه فوق العرش، rabbiin arshii gubbatti ta'uudha walin dhabamsiisu. Maaliif؟ لأن الله يحيط بكل شيء، rabbiin waan jiraatan hundaan marsee jira. Laal, inni arshiidhaa miti, waan kulli waan makhluuqa ta'eetiin marsaadha. والله بكل شيء محيط، waa cufaanuu marsaadha jee. ولا يحيط بالله شيء، wanni takka illee rabbiin marsu hin jirtu. والخلق كله بالنسبة إليه صغير كلا شيء، akka waan waa takka hin jirtu makhluuqni tun hundi akkas ta'a ture, wanni hundinuu waa xiqqasho haaye. وهو العظيم الكبير، inni guddaadha، المتعالي، olaanaan، الجليل. Qulqulluudha falaa naqiisuu bi anfusinaa akka keenya kana wali qiyaasu hin taatu naman. Wamaa qadarullaha haqqa qadrihi waa Rabbiin guddifne jee jarri kana dhawatu kun haqa guddisuusaa. Wal ardu jamii'an qabdatu kan dachiin tun guutuun harka isaa keessa jirtu. Sanacha isaa keessa Rabbiin jabbaar wali qabatan jenne hadiisa Bukhaariitti kan hime. Hin qabdatu. Wassamaawaatu maxwiyyaatun haala samiin maramtuu taateen biyamiinii harka isaatiin mirga isaatiin subhaanahu wa ta'aala ammaa yushrikuuna shirkii irraa Rabbiin qulqullaa'e. Almakhluuqaatu binnisbati ilayka laa shay'a makhluuqni akka Rabbi ilaaluun humaatti hin jirtu. Wain kaanat fi anzaari nnaasi aziimatan laalcha namaalletti haa guddoo si fakkaattu samii fi dachiilleen laakin binnisbati ilayhi kalaa shay'a amaama azamatii guddina Rabbi ilaaluun akka waan humaa hin jirreeti. Laakinna haa'ulaa'i jarri kun ammoo maa qadarullaaha haqqa qadrihi haqa Rabbi guddisuudhaan guddifne hiina jahaduu qudratahu wa azamatahu dandeettii isaa hoggaanii fi inkaaran. Yaa ayyuhannaasu duriba masalun fakkeenyi isinii godhame fastami'uu lahu dhageeffadhaa. Inna allaziina tad'uuna min duunillaahi jarri isin Rabbii gadii yaamaa ooltan sun lan yakhluquu dhubaaban ganaallee tiiticha uumuu hin ta'an. Walaw ijtama'uu lahu akki jiraa yoo wal gahanillee. Wa in yaslubuhumu dhubaabu shay'an yoo tiitichi waa irraa fuudhee achi kutees laa yastanqizuuhu minhu irraa buufatuu hin dandayan. Da'ufa xaalibu aboo gabbaraa fi wal maxluubu gabbaramaalleen da'iifa waliinuhi. الطالب والعابد والمطلوب والمعبود Xaalibaa fi maxluubninis waamaa waan namaa ee akkana jechuudha boo. Eega alal arshi tole akkana jechuudha jee boo. Haayya akkana jechuudha jee. Tanaafuu izaa kuntum bi awwalikum bi ajma'ikum min awwalikum ila akhirikum wali qabamtanii warri dur warri ganaa jinniin insiin Likhalqi zubaabin aqalla shay'in xiiticharraa wanni akkaan da'iifaa isaa isa uumna jettanii wal geessan jinnii fi insiinis walitti dhuftanii warri dur dhumees lafaa ka'ee aadamii as wanni ganaa uumamuu taas aakhiraa qiyaama asii walitti dhuftanii walii yoo baatanii hamma feeten tolchitan. Mee warri kana qilleensa keessa xayyaaraan maali maali waan fedhe dalagu kun ruuhii takka uumuu danda'anii hin dandeenye jechuudha. La yakhluquu zubaaban tiiticha uumuu hin dandeenye. Walaw ijtama'uu lahu hanga fedhanitti wal gayaa oolan. Law tajma'u maharatul axibba'i odoonii fi ogeeyyii warra gartee wal'aantotaatii fi waluzzaaqi faxinootaa fil aalami addunyaa tana keessatti wassannaa'i warri gartee ogeeyyii warshaadhaa wal mukhtariciina warri dubbii haaraya uumu wataquulu lahum ujiduu lanaa zubaaban warshaa keessan kanarra tiiticha tokko nuu tolchuu barbaanne jenneeni laa yastati'uuna hin dandeenye jeeboo. Tiiticha tokko kan warshaan keessan mee irra jabaa warshaa nuu barbaadaadha addunyaa irratti jedhanii kan waa cufa tolchuun beekamu nuu tolchaa jedhanii yoo ni godhan maal barbaaddan jennaan tiiticha akka nuu tolchitan barbaannaa ma annahum yastati'uuna an yubnu al-bawaakhir safiinaa al-haayilata gurguddoo baatii meeqa inni meeshaa irraa buufatan dandeenye wallatii fiihaa maxaaraatun tan xayyaarri irra qubatee irraa bobba'u wataamilu xaa'iraata xayyaara adda addaa ta dugda irra baachuu dandeessu wabanu xaa'iraata al-kabiirata tan xayyaara adda addaa gurguddaa kana tolchitu yaqdiruuna alaa san'i haazii al-ashiyaa'i Kana hundarra warri danda'u hin dandayan jettan ammoo amma khalqu zubaabi tiiticha uumuu wa ibdaa'u ruuhi fi ruuhi keessa kaayu falaa yastati'uun hum yusawwiruuna suurata zubaabi suuraa tiitichaa nuun jedhan qap godhanii sii mul'isan jee wal insaani suuraa namaa nuu tolcha jennaan qap kaameraan sii godhan jee wasabuuta bineeyyiitis wa nahwi zaalika laakin laa yastati'uuna an yaj'aluu yamshii kadeemee wa yatakallamu nama dubbatu innamaa yukhaxxixuuna Faqat isaan numa karoorsan takhxiixan laakin nafkhu ruuhi min amrillaahi qul irruuhu min amri rabbii wamaa uutiitum min al-ilmi illaa qaliilaa jee boo. Hayyaadha. Huzzaaqa jechuun faffaxinoota jechuudha. Ya'lamu sirra wa akhfaa laa yatanaafaa istiwaa'u alal arshi maa kawni ya'lamu sirra dabree jira kun. Falaa yuqaalu innahu idha istawa alal arshi arshii irratti hoggaa ol ta'e Yakuunu baciidan aninnaasi namarraa fagaataadha. Walaa yasma'u hin dhagayu. Walaa yaraa hin arku. Akkana jechuun tashbiihun lirabbi bilmakhluuq. Rabbii guddaa makhluuqa fakkeessuudha jechuu. Maal jette? Walaa tatakayyaluhu al-afkaaru ilaalchi isa hin wassaftu jechuudha. Khayaala jechuun suuraa waan hin arkiniif keessa wali qabdee amma fakkeenyaaf arshii yogguu jedhan way agartee beektaa? Akkuma tokko suuraan takka isa keessa teessi. Khayaala jedhaniin tatakayyaluhu jechuun isatti hin fakkeessu jechuudha. Al-afkaaru fakkeenyi sammuudha. Tafkiirri. Tayyib. Ya'lamu sirra wa akhfaa wa huwa alaa arshii istawaa. Sirrii fi waan dhokate ni beeka arshii irratti ol tahe wa ilmuhu fi kulli makaanin beekomsi isaa bakkayyuu jira walaa yakhluu duwwaan tahu min ilmihi beekomsa isaarraa makaanun iddoon takkalleen inna allaha laa yakhfaa alayhi shay'un Rabbii wanni takkalleen isatti irratti hin dhokatu fil ardi dachii keessatti walaa fis samaa'i Waya'lamu maa fil barri wal bahri waan barra ta bahar keessa jira maa tasquxu min waraqatin baalin buutu illaa ya'lamuha beeku malee. Walaa habbatin firiilleen fi zulumaatil ardi dukkana dachii keessa ka jirtu walaa raxbin jiituun walaa yaabisin goggooytuulleen illaa fi kitaabin lawal mahfuuz keessatti barreeyfamtee jiraattu malee hin taanee jee. وهذا يدل على أن الله تعالى علمه جملة وتفصيلا ربي جملة في تفصيلا تك تكتي جملة تسني بيخا تك تك عن سني بيخا يتنا ما خنيت خلاف ما تقول المعتزلة فالله معتزلة أوديستوت جملة ملي تك تك عن بيخو جانسان تن هذا من كفرهم بالله تعالى ربي كفر ثاني رأيه يجود. Tole ويعلم ما جرحتم والذي يتوفاكم بالليل halkan kan isin raffisu ويعلم ما جرحتم بالنهار waan guyyaa carraaqxan ni beeka ثم يبعثكم فيه eegana halkan keessatti irribaa isin kaasaayye. من الذي أيقظكم هو الله خدم يسخر رب مغا ودور لالته كوني تنا لدلك سيك چلچا هذا على عظمة الله قدنا ربي رتي وسلمت لله أتل ربي تركف كنت. ولو تأملت في كلام الرسول صلى الله عليه وسلم دويچ رسولا قال لالته وما أخبر به من الحوادث الماضية حادثة وان أرقمتو تاتي تدبرتي في تغناتس التي تأتي كما أخبر أكنبي نمت صلى الله عليه وسلم سلا قال لالته من الذي دله على هذا إن يكن رك هو الله جل وعلا والذي أوحى إليه ليس هو من عندي وإنما هو من عند الله. آية طلع على المؤلف ولا يقول جي ولد تكتي تنلا تستوبه ولا يقول جي ولا يقول قال الماجد ولو نزلت الأحاديث على الوقائع ودو حديث بوفت أكاتا وان أرجمرت فإنك تتعجب الرسول صلى الله تتعجب الراجع بدجي الرسول صلى الله عليه وسلم يذكر لنا من سير الأنبياء إرجمان سينا أنبيوتان نوفيما والأمم سينا أمتان نوهيم الشيء الكثيرة واحد درانوهيم من أن عصره متأخر زمن نساء تود أوجين كم بودا من الذي يطلع الله على هذا أين يتنبتي ملسيجرا والله الله قب هذا دليل على أنه رسول من عند الله إن إرجم ربي براته هذا القرآن العظيم لا يمكن أن يأتي به من عند غير الله إذا خنان الله خنتين برادفون ما هم مجاو قل لئن اجتمعت الإنس إنسين دول جيس جن اللين ألا يأتوا بمثل هذا القرآن فكاتا قرآن خنان دفورت لا يأتون بمثله فكاتا قرآنات دفو هندندن ولو كان ودوتيل بعضهم لبعض ظهيرا قرين ثاني قري غرغارا ودوتيل دفون هندندني هو من كلام الله جل وعلا وإنما الرسول صلى الله عليه وسلم مبلغ عن الله جل وعلا وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به قرآن نحو واهنا قرم أكان سنين دندي سنين دنينوني فيه ومن بلغ نملك التجهيز نملك قرآن نحو التجهيز أكدنينو فيه أما والرجل لنا واهم صفة ربي تنخيساي هنقل جتشون ولا يقول جتشون قبو في صفات الرب صفة ربي تعالى قلتي خيستي كيف أكملتي مالي جامون انتو خجون جرو إلا شاكم في الله تبارك وتعالى إذا ربي شكات ملي خاكنا جون جرو جيبو نمتي كنا جو ربي شكيجي فكين يا جري الرحمن على استوى أقوات جتين أكملتي غاسين جابا أكملت قلتي سنجا تنا مالتو سانجيمي استواء معنا 14 قبا 14 راتي ساملت استولا دايا تنا استولان تكا كتاب اللغة تو كويس تنرجم نيبر استولا كتاب ديو تن اللغة له بودتن زمن بودا خنا ايغه معتزله لفقوت بود كتاب حقائمه لفظ استوى لغة خيس لانگوجي سنتي ولالته كتاب ني باسو كتاب دلوتا بودتن الرت ايغه انسان جاني تفسيرهم ده خيس وانا كنا جام بود تفسير مساني صلى الله عليه استوى معنا استولاني تاتي ورا خايمله ور در لغة خاي خنا كقاموس كتابن غرغدان ور كم جرير الطبري اللغوي جيسي ورا تفسيراتي tokko keessa jiru jechuudha istawaan istawlaadhaan istawaan dhugaadha istaqarra faadhaan hiikamee jira alaa faadhaan hiikamee jira wartafaa'aan hiikamee jira kulluhu idaa ta'addaa bi'alaa hoggaa arrahmaanu ala al'arshi hogguu jee alaa fi arrahmaanu ala al'arshi istawaa jee alaadhaan hoggaa dhufe maanaa afur qaba maanaan afran inni qabu maanaa istaqarra sabate jechuu wa alaa ol tahee jechuu wartafaa ol fuudhame jechuu kanaanin hanga kana qabaa jechuu وقو إلى أن دبر معنى قصدات قباجا سنو حروف الجر بعدها نوب وانباد جين سنو معنى على تورجو جر حنافو استوائني على أن قدبر معنى أفرمتنا أتشن قبو إسان تستولى بكرات في در إمبينوغا أما معنى شبه ونضجة دردره بلشاته جباته. Jechuu faa istawaan ni qaba. Walammaa balagha ashuddahu hogguma jabina isaa ga'ee wastawaa dardaree jechuu shabba wanaduje jechuu dardaree bilchaate jechuu dhiirummaa guute jechuu sanfaan ni jira dhugaa. Kun immoo hogguu alaadhaan dhufee miti hogguu waawii qindaa'ee dhufe wastawaa jee waawii wajji jiraami hoggus maanaa akkanaa tana qaba. Kana hunda ka gadi hin laalle akkanuman lafaa fuudhanii istawlaa fidanii itti hirkisan. Istawlaa eenyuu jee yoo jedhan daliila maalii itti qabdanii jettan yoo jedhan bar shaa'ireen arabaa lugaan istawaadha akka jiru maanaa istawlaatiin mooyeedhaatiin akka jiru qad istawaa bishrun ala al-ciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaqii siin jedhan. Bishri ol tahee jira ala al-iraaqi biyya iraaq irratti min gayri sayfin sayfiin malatti wa damin mihraaqin dhiiga buuseen malatti ol qabatee jira aangoo jenneet istawaa maanaa istawlaati jennaa. Eenyuu je'ee hogguu jetteen namichi je'e kun akhxal jedhaniin. Akhxalli kun nasaaraadha. Namichi Akhxal jedhamu kun warra nasaaraadha jechuudha. Akhxalun Nasraanii jedhaniin. Hal naakhuzul aqiidata min al-akhxali nasraanii. Aqiidaan teenya duuba nasaaraa irraa nuuf fuudhamtani nuuf fuudhamti. Allaziina qaaluu inna Allaha saalisu salaasatin. Tokkoo nama sadeeniiti Rabbiin warra jiru. Warra Rabbiin sadii jiru. Warra ilma Rabbiin ilma qaba jiru. Kanarraa aqiidaan fuudhamti warra kanarraa aqiidaan fuudhamti duuba. ولهذا لا يجوز أن نقول هذا واستولى ليس في الكتاب والسنة. يقول ابن القيم رحمه الله نون يهودي نوني يهودا كان غافتو حتة جاء جي حنطة جاني نون في دني إنسان جاني مي نوني يهوداتي في ولام جهمي لامي ور جهمية سياني والقطجي أكمل جنان ربين حتة جاء جناني حتة جتون دلي نرابو بربان جتون حنطة قمدي بربان جان جيسان. Jarrinis istawlaa istawaa jennaan laam fidanii bakka waazan istawlaa jaan jee. Laamiin jahmiyyaan bakka istawaa tana fiddee keessee fi nuunii yahudaan gaafa hixxatun jee hinxatun jedhanii qamadii jijjiirratan san wal qixaa quxumi jee aayata jijjiiruu keessatti. Ibn Khuzeymaan kitaabu tawhiid keessatti walaa naquulu qawlan ghayra allazii qiila lana jecha nuun je'ame kan ta'in hin jennu. Hee gaaboo. San kan nuun je'ame kan ta'in jecha nuun je'ame hin jennu. Walaa naquulu istawaa istawlaa hin jennu. Mu'tazilaan akkana jetti, Jahmiyyoonni akkana jetti, kana jechuun nun barbaachisu jee Ibn Khuzeymaan kitaaba isaa kitaabu tawhiid keessatti dirree baasee dubbatee jira jechuudha. وهذا يكفي لمن يريد أن يتعلم حقيقة العلم ويصل إلى ربه. Namtichi ilmii isii haqiiqaa ilmii hubatee rabbi isaan nagayaaniin gayaa barbaaduuf hammana achi wanni namatti himanii nafneef ni gayaaf yoo qaceeltuma barbaade. Yoo qaceeltuma hin barbaanne walaw tuliyat alee tawraatu wal injiilu wal qur'aanu wa kulluhu maa tufiiduhu shay'an. Tawraatii fi injiilii waan feete irra qara'aa ooli. Qur'aana bira dabri humaa isan fayyaddu jechuudha. Laa yus'aluun gaafatamu anil kayfiyyati akkaataarraa akkami ol ta'e yaa Allah maaliif akkana jaa istawaa eega jee ee ol ta'e akkami ol ta'e jechuun wassu gaaf tokko imaam Maalik bira namichi tokko ol deeme arrahmaan alashi istawaan akkami jennaan istawaa al-istiwaa ma'alimun jeen kayfa istawaa jeen Akkamitti ol ta'e jennaan al-istiwaa'u ma'luumun. Istiwaa'ni Rabbiin ol tahuu beekamaadha ol tahuudha. Wal kayfu akkamittiin ghayru ma'quulin faamiidhaan hin beekamtu. Eegaa boo wassu'aalu anhu kana jala deddeemanii gaggaafachuun bid'atun bid'aadha. Akhrijuu annii haazal mubtadi'a namicha bid'aa kana narraa baasaa jeetuma firraa ari'ee jee. Ee akkana godhachuun warra bid'aadhaatu akkamitti ol ta'e warra arshii irratti ol ta'e isin rabbiin arshii irra jira jettanii marreedha jettanii haadhaa laa yujdi kun bu'aa takkaa hin qabu jechuudha. Mu'taziluma si godha jaamiyyuma si godha yoo barbaadde onni haara hin jirtu ta isaan jaan jette mu'tazilaa taate sanuma maa ati mu'tazilaa maa siin dhabu jaamiyya yoo feete mu'tazila sanii gaditti ashaa'iraadha yoo xiqqaate. أنا ملي أن تكلم نجرت. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وخذ بناصيتنا للبر والتقوى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.